Immoo isa nama nyaatutti nama nakaa. Eenyu nanni? Danfaadha. Danfaadha. Abiddaa nyaatu dhiiga hoolichaa. Isatti of hin gatiina. Ha? Nama nyaata inni. Dalaala. Isatti of hin gatiina. Maaddii geessina. Korma geessina. Akkamitti Baala amantanii baattanna. Ani immoo abbaa kootitti amanaa haadha kootitti amanaan darbee amane ka. Ee sobdeen namatti lallabdi beenxeen. Isaa jiru rakkoon hin jiru jedha. Maal taatanii? Na dhukkubee. Ishi. Gaafa musii odumanii hojjetachaa jiru. Ehe. Gooftaan wanti na baasee odoon biddeen tolfachaa jiru gadi ba'ee qoraanan fudhadhannaan jedhu achumattan kufee achii na baasanii mana sirri wannoodhaan na fidanii mana hakimiidhaan na fidanii. Ishi. Hospitaala guyyaa tokko ciisee mar'umaan ishii keessi tortoree ennaa sanaa sagaraa ishii keessaa sanatti fanadda'uu barbaadee achitti kuftee jedhanii achiin har'a kunoo mana hakimiitii ba'ee tan dhufe. Eeyo fide, eeyo sin fide maam. Kooti mucaan koo as jirti. Kottu bee isheen fidde bareechi haasa'i rakkina haadha kee. Kottu dafi. Bira dhaqi dafi. Maal keeti isaan? Haadha kooti. Maal godha? Ani asumaan jiraadhayyuu Ishi. otoodhuma hojjechaa jiranii kufanii jedhanii Ehe. badhaasaa geessine iyyuu akkuma wani jedhe kufanii dundumee jedhani. Hin kufani. Ee, Ishi. achi isaan immoo hakimii geessine gilli badhaasaa gaafa geessinu mar'umaan Eessaa dhufanii? illaammuu as jallina. Maal gochuu hin danda'ani ree amma? Amma qoricha kennaniifi fudhachaa jiru kaa. Kottu amma amma gara koo. Okay, harka ol kaasi. Amma harka ol kaasa. Bahi keessaa. Jaa'i keessaa maqaa Yesuus namicha Naazireetiin bahi keessa hafuura kuffistu. Jaa'i keessaa. Hafuura harka namaa barteef iyyii bahi keessa galee guddaan. Hafuura soora baree jira. Caraani bahi keessa galee guddaan. Caraani keessaa. Caraani sagalee guddaan. Caraani keessaa bahi Yesuus sim. Harkatti qabaa rukutaa bahi Yesuus medhaa waraanaa. Maal gochuuf qabdi? Maal gochuuf qabdi hin jedhe? Nan ajjeesa. Hin ajjeefta. Nan ajjeesa. Maal maal ishee qabdeetta? Mar'immaa ishee qabde. Hafuura maaliiti ati? Ani hafuura xonqaayiiti. Xonqolaa kan biraa Nan nyaadha ka. hin nyaatta. Hafuura qaalluuti. Hafuura qaalluuti. Hafuura danfaati. Hafuura danfaati. Nan ishii nyaadha. As qabaa. Kan sin garboonfate harkaa sin baaseera dhiiga hoolichaan. Harkaa sin baaseera maqaa Yesuusin. Ajjeesa ka. Maal gochuuf sadhuma? Ajjeesuufi? Ajjeesuufidha? Qabameera ka. Qabamteetta. Har'a shimtuu waggaa 2 adda gooftaa amantee. Silaa nan ajjeesa jedheen. Silaan ajjeessa ture. Waggaa 2 kana gaafa. Ehe. Sadee waggaa 14. Ishi. Lubbuu ishee ajjeechuutti qophaa'e tan beekattee dhaqxee na amantee. Haqxee amante. Booda kana amantaatti shillaa jettee. Aha, booda kana immoo Eeggaddan shillaa ishee argadhe kana fuudhi danfaa. Aha, duran amantee ajjeesuu kana dadhabe amma immoo shillaa jettee carraa argate amma immoo as qabi. Hafuura shillaa ba'ii irraa sii hiikeera dhiiga hoolichaa. Kaasi dhaabi. Kaasi dhaabi. Kaasi dhaabi. Hafuurri danfaa kun maal maal hojjette irratti? Tiqa maayika hafuur. Gaafa mana isheetti naqee. Eh? Lubbuu ishee eeggadha nan galaafadhe ibiddaan ishii gata jedheetani. Abiddaan keessa buusu ture. Yesuus Kiristoos na qabe. Eh? Na qabe Yesuus. Yesuus si qabe. Yesuus na qabe. Ati maal gochuuf turte gaafa kamisa? Ajjeesa. Hin ajjeefta. Nan ajjeesa. Maal maal goote mar'aatti? Amma ishii mar'imaa ishii tortorsee. Mar'imaan tortorsite. Mar'imaa ishii keessa qabeen. Ishee. Ishii tortorsee nyaachaa jira. Waggaa meeqaaf qabdan isin? Amma waggaan 18. Waggaa 18. Amma kana qixxeetti jireenya ishee harkaa nyaadheen. Ishee. Maaddii ishee harkaa fixeen. Aha, maal faarfaa qabitte? Amma sangaa ishee harkaa fuudheen. Sangaa harkaa fuute. Okolee ishii fanniseen. Okolee fannifte. Amma gooftaa gaafa nama amantu. Aha. Cimaaddii ishii deebise. Cimaaddii ishee deebise. Aha, gooftaa amannaan. Ta'ee kaa gooftaa amannaan. Gooftaa amannaan. Eeggadda irratti raawwate kaa. Ah? Irratti raawwannee. Amma gadhiisa moo gadhiifte? Na wajjin haasa'i. Nan deema. Ah? Jee na wajjin haasa'i. Irraa kaasee gad. Irraa kaasee. Bara ishee. Bara ishee. Mana ishee. Mana ishee. Gadhiiseen. Gadhiisee. Nan deema. Nan deema. As ilaali as. As ilaali as. Sagalee guddaan. Gubadhee. Na laali as. Na laali as. Na laali hin jedhe. Na laali as. Sagalee guddaan si'a sadii iyyiitti ba'i keessaa. Dabali lammaffaa. Dha'i lafaan sadamaa keessaa. Ba'i keessaa. Galateeffadhaaf warri gammatan ilillee guddaan. As qaba harka bitaa mirgaa. Inni faana kee adamsu aduu guyyaarraa kana. Ameen hin gettanii waraaneera dhiiga qaraanii irraan. Immaamma nagaan siniif haa ta'u. Aamiin. Eeyyoo maqaan keessan Leelloo. maal taatanii amma? Na dhukkube. Amma hin jedhe. Amma. Eh. Ani maalan beekaa waan Anis ta'eef. maalan beeka ree. Maan dafqitanii yoo sila dafqaa turtanii akkuma kana? Eh? Dafqaa turtanii sila? Lakki. Mee ofirraa xaa dafqa keessan. Nagumaa biyyi? Nagaa. Nagaadha? Nagaa galata Waaqa. Eh, ameen. Na laala amma. Dur maal ture amantaan keessan? Amantaan keenya mareena waldaa masarati. Dur otoo hin amanin. Dur immoo. Ehee. Isa nama nyaatutti nama nakaa. Eenyu nanni? Danfaadha. Danfaadha. Abiddaa nyaatu dhiiga walichaan. As qabe harka bitaan mirga maatii kee kan nyaatu abiddaa nyaatu dhiiga walichaan. Isatti of hin gatiina. Eh? Nama nyaata inni. Na laala Isatti amma. of hin gatiina. Na laala. Amantaadhaan. Na laala amma. Gooftaa Yesuus Kiristoositti bula. Waggaa meeqaaf gabbartan hafuura kana? Idimee koota abbaa koota akaakayyuu kooti kaasee. Aha, akaakayyuu abbaa abbaatii kaasee. Eegaa. Akkamiin amantan sinoo gidduu? Nuti immoo. Eh. Ennaa sana hin kadhanna. Eshi. Maaddii geessina. Aha. Korma geessina. Akkamitti amantanii Baala jedhe? baattanna. Ani immoo abbaa kootitti amanaa haadha kootitti amanaan darbee amane ka. Pheenxee akkamiin taatan? Ih? Pheenxee akkamiin taatan? Ani immoo nan dhibame. Eshi. Dhibamee kan mana hospitaalaa dhufee. Aha. Achi dhugumatti beenxee kana immoo odoon odeessee iyyuu muramu kan koo. Eshi mee gabaabsaati. Een jaaladhu. Ee sobdeen namatti lallabdi beenxeen. Aha. Isaa jiru rakkoon hin jiru hin jedha. Achi daa'imni koo yaada koo amanii marrimaan kee hin baqaqiinii lakkiin fayyitaa. Mee kunoo bishaan sagadaa kana dhaniitti tajaajiloota qe'eetti fiddee ijoolleen koo kadhatte. Eshi. Ish, xebexxeba keessan gara biraa geessan jedhe. Eshi. Xebexxeba keessan gara biraa geessan. Si dhukkubaa gagaaficha. Ee sanaan mucaan ilma kooti bishaan kun nama fayyisaa mee haadha koo dhuge nanaan as keenkaa bishaan maddaa dhuguun rakkina maal qabadheen dhuge. Dhugdan. Ani sanumaan gooftaa Yesuus Kiristoos guyyaayyuu miti harkaan waan na godheefan beeka. Ameen. Anaaf Yesuusin wal beeka. Ergasii nagaadha. Eddasii nagaa koo Galateeffadhaaf warri dhageessan immoo. Edda seexanni iddoo na qortee ani hin beeku fayyaa koo Na laala amma amma na laala. Esh. Dura amantiitti homaan jettanii Eh. booda kana shillaa gootaniittu. Booda kana immoo egaa gabaa koon nan deemmadha. Fayyeera. Akka durii dhiistanii? Ee guddiseen dhaquu waan maa Aha, egaa guddisanii naqxanii. Kan waan dhinaa godhee abbaan manaa koos hin amane. Ehe. Duratti illee sanna jeeqa amma ati deemii taraa deemna jedheen. Aha, Gabaa abbaa manaa ergitanii Ee, ofii gabaa hojiitti koo deebitanii. Gaafa sanaa marrimaan koo sun natti deebi'ee gooftaan amma immoo na fayyiseera. Edda Baga gammaddan. Nan shubbisaayyuu nan utaala kana duratti cabee taa'u Waaqa naa galateeffadha. Galateeffadhaaf warri dhagaa jirtan. Kan dhufee dhugaasaa ba'u naa galateeffadha. Immaan mana laalaa. Seexan isinirraa adda bahee ture. Amiin. Amma hafuura hamaa isinirraa iyyee ka'e. Amiin. Maaliif beektu? Amiin. Sintu shillaa godhe gennaan isinitti deebite. Amiin. Kana booda shillaan godhinaa ishii. Ish. Shillaan gootu kana booda. Godhu. Bakka milkaa'a. Maal mana koo keessa? Dhiiga walichaan. Amiin. Qaqqabaa laalaa. Qaqqabaa laalaa. Fayyeera ammayyuu dhiittadhee kan shubbisaan oole mana kana addaan seene kana dura cabele sirriitti dhiittadhee kan shubbisaan oole. Mee galateeffadhaaf warri gammaddan. Amiin. Mee qabaa ka qabaa qabaa. Deemtuu hin jiru. Gad jedhaa ol jedhaash. Akkattan cabaa hin jiran. Mee ammoo gattaa'ame saba kanaaf ragaa ta'u ka. Kunoo. Kunoo nagaadhaam. Nagaadhaam. Galateeffadhaa warri dhageessan immoo. As qabaa harka bitaan mirgaa hundeen akkasii maatii keessan qabe rukuteera dhiiga hoolichaa. Fudhattuu rukuteera dhiiga hoolichaa. Rukuteera maqaa Yesuusiin. Har'aa qabee nagaan si argateera. Amiin. Fayyiteetta Amiin. galataaf deebi'i. Amiin. Dhaqaa of ilaala kottaa galataaf.